Amiin yaa rabbi. Akkam isume yoom deemu fi? Kunoo sa'aatii eeggataa jira. Yaani barraan kee sa'aatii ammaati? Akka Baalee hidhee kottaa xixiqqoo jechuun isheedha. baalee maal Bakka godha mijoo. du'aa isin Amma maal jenna reesi inshallah rabbi karaa nagaa si haa godhu. Amma yemir nama biyya Amiin. galaa jedheen amma fakkeenya obboleeyyan keenya sumee oggaa kudha meeqa sii galeeme dubartiin tun umurii ishii dafee deema osoo ilmoon dahin osoo bultiin godhatiin biyya sodaatanii jireenyi qaalida jedhanii umuriin duubatti hin deebi'u. Amma gorsime ijoollee teenya durbaa wallahi haa galani yookaan bakkuma kennu cannattee Maammadoo dhumasi jala deemee salaamtaa siin jedha bayyaanuma rabbi laayivii kana hin agarsiisin. Soofii maali lubbuu maal taati? Mi'uutii maa qabatte ree itti bilbilame taaptaabiin gootanii obboleen 50 galchaame taaptaabii. Ayy. Kumi. Maal taate ree? Maal jedhu? Waalaikum salaam. Nagaami? Naam tumayyaadha. kanuma sumee kilaalsi argee Akkasumi? maashaallah si dubbisuun dide Abshira akkam dakkam nagaa. yeroo hedduu komentii si barreessa wallaahi. Yaaf gammadee amma. Galatoomi. Eeyyee galatoomi. Fikirii matfoodha. Fikir matfoo no anchi? Eshi. Ishi. Nagaami? Fayyaa. Amma maal jenna reesi inshallah rabbi karaa nagaa si haa godhu. Amma yemir nama biyya galaa jedheen amma fakkeenya obboleeyyan keenya sumee oggaa kudha meeqa sii galeeme dubartiin tun umurii ishii dafee deema osoo ilmoon dahin osoo bultiin godhatiin biyya sodaatanii jireenyi qaalida jedhanii umuriin duubatti hin deebi'u. Amma gorsime ijoollee teenya durbaa wallahi haa galani yookaan bakkuma jira itti haa heeruman. Habibti shamarran biyya Arabaa bar warqee bar laayinnahu maal beektaa? Jalqaba irratti jireenya ofii dhiisanii haadha ofii abbaa ofii obboleeyyan ofii fira ofiitti jiraatanii waggaa 3 waggaa 4 guutuu isaanii jiraatanii kaane gaafa waggaa 4 fixa immoo deebi'anii ofiif godhachuuf lafa. Inni isiniin achi sarreettanii inni achitti habiraa niitii biraas isinii fuudhan. Mbad wallahi. Mbad. Maqaa rabbi. Warra hundoo keessa taate darba. Sumee biyyatti maal si mudate si ijoolleen maal sitti himatu fakkeenya biyya Arabaa kana minaamin maal si mudate si waa'ee jireenya kana hanga turterra. Boruun si hima ishee. Okay hayyee. Kennaa waan chaarjeriin keessa kan irraa hin cufamne bahuuree. Bilbila irra jira sii galee booddee hoo cufate rakkoodha. Maal irra gootee jirtaa miiree chaarchisi? Silkii kaanan irra kaaye malee kan irra hin kenne kan irra kaayedha. Hummoo tokkitti hin qabu. Bakka kaayyadu lubbushi bakka na karaa nagaa rabbi si haa godhu inshallah misee jarii si barreessa. Karaa milkii inshallah nagaan gahe. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirta Adaamaa yoo jiraatte jee qoosaan ture. Garuu rabbiin bishaanuma fudhattee ol seente na bira. Maal jette madiinati? Kaleessa akkana beektaa siyaadhaa ol seenu. Achumaani ilmoo ishee fi jaarsa isheettee kaafeerti. Adinti uffata kee balbal godhaatiin ol seene kaafee bishaan fudhachuu. Jumaan. Soyyaa naan jettisi. Waan viidiyoo minaamin wal waraabnee waliin xiqqoo tattaafannee maal jennee bakka jaarsi isheetis mirti saba wallaahi bittaa oqaan እንደዚህ ራሱ በጣም bareedaa tokko amalli isaa akkasii yoo ilaalan maashaallah. Thank you ni kunjaa. Maashaallah wallahi rabbi bulfatanidha wallahi yaani haafizalleeni wallahi isin jala isinuma argina gisee hunda nama akkas wallahi ni waan ishee maashaallah. akkasi kennu kiyya jabaadhu jabdu kiyya sumayyaa mudu ay goona fi ilma arguun baay'ee gaariidha. Gada akkasitti nyaata kennu. Kennaa na salphistee.
Madina dan hinarran nufun jedheen beektaa wallahi laazime daallaayi fi seeneera kunoo na argit. Ani mona rifadde waan ta'e raffatte. Haji maal beektaa si bakka wayii jirtu beektaa bakka haajaa wayii. Haajaa sana oona nan har'a kan dhufu ta'e haajaa sana anaaf jecha dhiiftee manatti argamti si galee. Haajaa irra jirtu san. Akka san ta'uun fedhu waan ta'eef ani gaafa 18 uga 17 dhufan jedheen ilaa. Itti kijibe. Maasi haa hedduu si maa rakkoo qabareema. Laa kaachiin haajaan sun haajaa cimaadha waan isheen irra jirtu. Kama akka tuudhaan fayyadu hin jiru. Okay. Mucaafi Itoophiyaa miti. Maa gubaadha mi maal kinoon nuti biyyi keenya ni hoo'iti maa amma kun hoo'a jedhama rabbeedi. Wallahi ni hoo. Laa wallaa. Wallahi ni hoo. Ifaa kana. Hee kenna Madiinaa gashime. Asoolee sulaalaa jirti ayyee jirti mee abaaboo darbe abaaboo waan darbituun qabdi taaptaaf hin gootan obboleen kun taaptaaf godha. Leenci gatoo garam jiru. Yeroo bahu achi. Laa ilaahi. Madiinaa galchee fi dinqina ishee yoo jiraatte maama. Shaadaa qabdaa argina. Jirti bartume. Hin baate ta'uun oolu amma yoona wayiif baate amma. Siyaa hedduu dhiis rakkoon qabu sima rakkoo. Laa bakki wanti nurra jirtu sun haajaa cimaadha saniif ani si galee. Okay. Wallaahi jechuun saniif malee waan biraaf miti. Kee aboonuu sodaatuna. Mucaan maasitti deddeebi'a si'an ijaartii namaatiin jettuuni. Maal jedha? Maa si bira haasa'u kun achi deddeebi'ee mucaan kana iddoon biraan jiru moo? Achiin beekwan. Inde munaasiboo no. Meeqa fayyisaa? Wallahi. Laa ilaahi. Kanaafuu feetan nyaata. Amma dha ho'aadha wallaahi anguba mana kunnoo hammam nas jira la. Sagalee hojii taatee taate nyaata kenniniif si biraan deemanii na dhaga'u. Maal ta'an ofii kiyyaa quufeera maal ta'an hayatani gadin naqaareera baay'een fuudhee bar. Maa jaar ishii sanaan kennituu fi miskiina dubartiidha. Ati nama biratti nyaata biyya hunkaaffattu. Laa ilaahi. Nyaata Bilaafiya bilaafiya bilaafiya. Bakka ati jiruun kee akkuma warra Harargee ta'e maashaallah shaashaadha saaqaan fi minaamin hin jiru. ani Harargee bar. Laa ilaaha illallah. Ani Harargee keessa ala keessa maal jedhai? Warra Frangaloo ala keessa diiramu. Arsii nafee. Amma darsi walitti na buusuuf deemtaa bifti kalba. Isin duuba ishii san gurshi bannaatish. Maal jette? Wallahi naga'u garuu dhiis sagalee na dhaga'u wallahi garaa na nyaatte. Ishii san gurshi maa bannaash ishii si biraa isaan nama guddaadha. Halo. Inni bilamma. Inni bilamma. Seen nira siya jarattillee deemu wal qonaan mol seen nira siya tu jira yaa kutu. Ish tigre. Waan nyaataa yoo waan nyaataa. Edaani qaallu danan dagadde. Maaliif? Harargee keessaan qaallu. Qaallu wanti jedhamaa inni mijoo. Laa ilaaha illallah. Wallahi. Wallaa gosa ijoollee gosa miire waan akkasii na fakkaate wallaahi afaanumatti na ufesi garuu dhageera. Mijoo Maammadoo wajjin hin nyaatiin. Laatti wallaahi na adda jira silkii haasaa ramte wanta. Okay. Gosa tiyyaa okay gosa jedhanaaf. Mee itti qabi Maammadoo itti qabi maal godhaa jiru si? Baay'eedhaa bifti isaan dhiiskuun hin irra.
Ayya ni bildash. Kakaaluu jechuun waa himtuudha naannoo keenyatti bara akka argeettu moo gosa. Qaaluu jechuun waan himtuudha biratti qaaluu warra qaaluu. Ijoolleen durbaa laallataniitti qamma ammadoo waayoo jiraata. Lakkoofsa raafuutaa fi nama gaarii ta'uun olii na haasaa qallichi suni. Qaaluu jechuun. Abibda wanni of hin daganne yoo jiraatu garaati of hin daganne. Maa rakkoo nyaachuu miti bara jarri si ilaalaa jiru uummanni si lallaalu miskiin bannaa. Eessatti nyaattaree ani nan beelaa booddeedha maal taatisa yoo mazzarandee garas darbe kiiloo natti dabalaa bar garaatti baachuu naa wayyaa harkatti baachuurraa. Qaalitti bishaan nuddilaa beeloftee jirti yemirri dho beeloftee jirti gurshi kee ibsu sobee maal rakkoo qaba islaama ijaaba uffatteetti gurshi qaalitti. Gurshuu? Gurshi wallahi rakkoo qabu. Miskiina wallahi onnoo jechuudha. Ijoollee si duuba isaan gurgurshi hunda isaanii. Naa gursi shillaa. Bilisaande. በእውነት ምንም ነገር ጠግቤ አሁን ባጥጥ Walla. አሁን የበላሁ Ijoolleen duubatti singurshuu jedheen isaan duubatti singurshuu jedheen Gaarii nama baay'ee bar maal taatisa? Wallahi. Kuma achi siyaala fite nyaata. Naan harkan gadeeffa balla kufeera nyaata. Wallahi. Wallahi sina. Awal irraa nyaatte. Nama wajjin nyaata. Kenni harka gadeeffa qo'e ishee. Silki kee yoo fudhanii geeshee. Itti qabi haasa'u mucaa itti qabi silaa haasa'atuma jiran wajjiniini. Obboleessoo. Dirqisi na dhagaa qoon. ሰዓት ነው Aloo. አራት ምናምን Ulas akka አራት 10 Eenyuun jedhaarree maqaan isaa maal jedhu gizee nama waaman. Aloo an bilbila bira jirtu. Saayib jedhama saayib hin jedhamu. Maama eebii ምግቡን ቢ Siinis nan dhageessu. Laa ilaaha illallah. ምግቡን ቢ ijoolleen taphasii amantaa qabsiisuu ta'e keessa jira bar. Ijoolleen taphasii amantaa qabsiisuu ta'e keessa jira. Kana kaaruu tanaan leemte jedhani bakka hin jirti. Kaaruu tanan hin beeka jedha. Obboleessoo dhageessu haasa'e akkana dhisikimee. Akkana mul'atu rakkoon qabu hanga ammasii naasaan jira bar. Dumaashii yoo rakkoo rakkoodha booda mul'achuu. Laala rakkoo qabu mul'atu. Maal jettan? Mul'atu mul'atu. Lakki abibti tiya dhiirri kenna kan hin argee qaaliidha. Akkanaan hin mul'isnu. Keessimi. Dhageettee? Dubbatu micuu ati maa gufuu namatti taate dubartoonni alaallatanii mucaan bareedaa wayiitti itti qabi. Kenna. Si abbaa carraatu kan argee hin galaa barbeekimu. Laa ilaaha illa akkanan jedhin ati micoo gaarii miti hundumtuu nama Oromoodha. Maayibbaadha. Ka argattee tiree. Anamma jimmaa sitti faarsuu hin danda'a garuu hin danda'amu. Jimma walitti dandaqiin jimmas nan jaaladhaan intala tiyyaan itti heerumsiisa. Lafa faasonaa hennan eechitti hin galaayi. Kanaaf kaa'inne dhiisisin jedhee barate dhiisi waan kana dhiisi. Obboleessoo dubbadhu meeti dubbadhu akkana. Silkii haasa'achaa jira dhiisa bifti tiyya maal godhettaan. Hiixatee nu laalee kee wallahi amma akkanatti. Enos አለ እንጂ ቦታ የለም። አለሽ እዚህ ጋር አንቺ እሺማ ቦታ አለ እዛ የለም እኮ የሻርት የለም እኔ አጥቼ ነው። Dumaashii liivii kaayiroo jirtu asni fa'aa wajjin dumaashii ta'e Kamichaan harka kee fuudhee sun jennu maqaan isaa furditti Gumaashii furditti si jechaa jira baru. Kumayyaadha. Hilaamo. Kaayiroo deemaa. Furditti sastiin jedhee wallaa maqaa si balleessaa jira kaayiroo deema. La ilaha illa wallahi inta. Kanallee achuma qoshaashatti gati walumatti akkanatti. Gurraattii sastiin jedhe sanaa bar.
Si amma ka'eera nan arrabsaa isii weeqannoo gurraachi innu dinnichi kun inni. Yemir bareeda wayiiti magaala. Wallahi anarra bareedduudha ishii. Isii bishaan kun inni. Doosa siju. Ishee kaaroo asili fa wajjin laayivii seentu sasii jedhe maqaasi balleessaa bar asili fa wajjin yoom laayivii seenteet. Madiinaan nan muufattee madiinaadhaan walitti na araarsi amma. La ilaha illallah. Madiinaa lubbu. Teessoo qopheessitee jire Madiina. Itu kennaa koo. Wayyee Madiina. Sirtaa bifti akkam nagaa. Jirtaa lubbuu fayyaa keetii jenneen argitaan ana irra jaalatti siin hin jenneen sume. Jira alhamdulillah kennaa koo si malee walaase. Ichi lafa nagaa. Yemiran fikiriin namaa kun natti baay'ateera yemiran gaaf tokko tinna jedha jedhee sodaataa jira si. Dhugama wallahi iddoo Meeshaa laalashi. Ol rabbiin si haa jaalatu. Ineennaati yemirraa qaalloyi bakka lapheen na dhaataa jirti si. Madiina almassi baasa baasa. Anaaf Sumayyaa wallolleetiin jirra kennaa akkamitti waliin nu araarsa. Arab sadabshiri rakkoota kan jiru maamatiya. Ineennaati jedhii nabshiri karaa nagaatti gizee ishii nachi geesse yeroo ishii nachi geesse bise gariin bilbil. Hojii ishee agarsiisa. Dhabeessanii na wallaantanii. Guyyaa dhuftu natti jedhaanii guyyaa mara laali agaafuma isiin dhuftu sana akkanii mana miidhee jecha guyyaa dhuftu natti muudigi maal jechuudha sa. Hojii ajaa cimaarra jirtette kanaaf maamatiya bara biizii gochuun barbaanne. Biizii nuti amma dhageesse mati. Ati naabatinka ati morra naabatinka jaarsummaa silaa jaarsummaa si ergenne bitiire. Akkanaan jettee kaatee bar. Ilaa irra naabbatiin ati immoo waan ittuma balleessama itti muri malee irra naabbatiin. Nagaami fayyaa. Alhamdulillah. Amma na jaalatta akkamiin godhasi bar waan itti murteessuun dhabe Madiinaati yaa bar. Eenyu. Fikiriin kun mati godha bar. Haquma laali. Micoo namoota. Kanas deemartu. Micoo namootatti qaqqabee Itoophiyaa kana lallaabu. Akkasii argineen beennutti. Garasumaan deemaa jira. Garas. Muhammad ormatu sumee dubbisaa oolee irra. Ta'ee faaxeen nagaatiin gaafattuusi. Hafteetu nagaan dhufaarti hansanuma yaaddaara. Si Muhammad maal ta'e jaartii nama gizee salama leekuu jedhu. Osoo jaarsi biyya keessa jiraate wallahi hedduu haara akkam jirta nagaa jirta manaamin siin jedhasi osoo dhiirri si bira jiraate garuu naman dubbisan. Sumee akkam ilaala lafa sanii. Faaxee sin dubbistu bar. Mee uummata sanachi qabu uummata Itoophiyaa saniin laalaatti qabee. Miskiinota nama makkaa keessa deddeebi'u. Bareeddu. Ashti meeshaan as jira amman keenya jala maal gibira kaffaltetti gibiran itti kaffalee beekti mootummaan irraa kaffala taara. Niitiin ammaa sun garaana nyaatte sii bal'aa geelofee jirti yemmuu. Dhugaa laali haldhatti yaadanne kennaa waan hin godhe seeta kudha afurii dhufti seeti gaafa 13 baa jedhee ture beekte. Bila masiriitti deebi'aa jirti. Okay, akkasiin jette Madiina. Gaafa 14 dhufti seeti an 13 baa jedhee ture. Laal jala na jala gara galtee deebite. Guyyaa jalaa murtee dhufte. Abshiri lubbuu abshiri. Ayya habibti ya Rabbi nagaan si hafidu. Wallahi Rabbi nagaan si hafidu inshallah. Karaa nagaa milkii haa godhuuf inshallah Rabbil alamin. Alhamdulillah ala kulli haal. Oi chargerii na rakhaa yaadasi. Kennaa kootu mi'aatilleen kaanu ziyaari kaayiroon biyya doktorraniitiin beekta. Yoo durallee doktorummaan qabne as dhufnaan bakka doktorummaan tante harkarra sii kennamti.
warri biyya Kaayiroo kun hundi isaatu yoo kutaa takka illee barachuu baate doktorummaan akkanuma kennamtiif barte. Laa ilaani doktorummaa hawween beeku habibti barsiisummaa jedhi doktorummaa jedhi cinqatiin fedhu habibti nama marfee waraanuu dhiisite ani namni gizee dhukkubsate jaan argiyyuu na cannaqa. Laa habibti doktorummaa kunoo taasirra itti yaamantuun asuma jirti fudhattee nagama keetiin galtaan kootu ni ziyaara. Naagalee amma. Ayyee heessu taate. Taaptaapiin gooxanii obboleen. Ati maali gaddeemta sumee gadi teessuu yaa kinu cannatte. Maammadoon masi jala deemee salaamtaa siin jedha bayyaanuma rabbi laayivii kana hin agarsiisin.